Ofumo hundandeenye waan biraa dhiisee kun. Seera haasawaa ukkatti haasa'uun beeku. Dubartii hojii ukkatti haasa'uun beeku. Dubartii biyya fiituu kabajuun beeku kun. Dhiira biyya fii kabajuun beektu tun. Waa. Miidiyaa akkatti fayyadamu sheer laayik beekumsa godhuun beekumata wallaalummaa biyya keessa raabsu. Boo jecha akka samii bu'een sitti haasawaa miti. Kanamaan raabsine boo beeytonni meeqa jira ijoolleen teenya. Meeqatu jira. Ish. Gosa kabajaan qabdan. Uummata Oromootiif kabajaan qabdan. Haadha teessan ni arrabsitan. Qaama isin dee gadaameef isin dee arrabsitan. Morma wal qaltan. Boobboleeyyan kiyya. Akka inni waa rasuulatti isa manuumi waa islaamummaadhaa sii miti. Islaamummaallee oromummaadhaa sii miti. Waa sheexanummaas illeemi. Akka waan Oromoo tanarra bitamtanii wayi. Maaleke? Meeshanyiti yalaali. Mee akkumatti jirru laalaani. Poi kia. Ammannin qoosa. Qoosaan tun tajaajila nama barsiiftu. Waa nama barsiiftu. Warri Amaaraa kun, warri Amaaraa kun Tigree kun dubartoonni mana bunaan hojjetanii. Guutuu Oromiyaa keessa dubartoota dhiira teenyaa hojii bulanii maallaqa dhiira teenyaa kafitee isaanii isaan keessaan qabsoo meeqa hojjetanii biyya nu waan biraa yoo ta'u baate dubartoonni mana bunaa sun afaan Amaariffaa si barsiisan. Kabajaa qaban maallaqa guddaa isaanii tokko gartee kanneen miskiina rabbii siin jaaladha jetteeni jaalala barsiiftee qaama sii miidiyaa irratti barsiime. Shamarran keenya miliyeenaan ka biyya keessa biyya Arabaa hundarratti biyya Faranjii hundarratti qaxaraman kun kabajaa dubartoota isaaniitiif dhiirtee Arabaa qabduuf shamarran keenya hojjettuu isaanii goote bar. Hujuma isaaniitillee akka seeraan hojjetatan godhaan jirru jechuu keenya. Viidiyoo irraa waraabnee maallaqa fidaa jennaani shamarran keenya. Haadha abbaa isaanii akkan gargaarranne obboleeyyan akkan barsiifanne taatee meeqatu cabee mana keessa ta'a. Waan hojjette gartee viidiyoo irraa waraabee fidiuma ja'an. Wallahi abbaan fedhe viidiyoo ta'e san gadaa dhiisu maallaqa ittiin kannina shamarran. Wallahi an obboleessa keessanii isin irraa dhorkaa. Ish ilmaan Oromoo shamarran Oromoo. Gadaa dhiisume. Jaalatee siin jaaladha jeeni jaalalettee hojjitti seenti. Gawwaa rabbiitii mire shanyiitii jettee hojjitti seenti. Kun garuu jaalala hin beeku gartee jaalala sanuu kan nuun beeku kun talafuufni guutuun kan kee waa takka jaalala maal beeyte isa barattee jaalala beeyte. Kitaaba dubbiftee beeytamoo jaalala. Akka tasaa wajjii walitti akkuma tasaa waliin jiraatu uummata akka tasatti waliin jiraatu. Akka tasatti bultii jaartan akkuma tasatti adda baatan. Addunyaan kun eessa jira obboleeyyan kiyya? Addunyaan kun eessa jira obboleeyyan kiyya?
kanaaf dargaggoo fi shamarran biyya tiyya wanni hin cimsee isin hubachiisu wallaalummaa hin hordofinaadhaa miidiyaa kanarratti sammuu teessan wallaalaa isin godha isin jazbeessa dhiisaati ta Oromoo ta biraa hordofa warra beekumsa isinii kennu like sharing guri wallaalummaa obboleeyyiin nama nu kofalchiisanii jiran kanneen faaraadhaan siin jee faaraa hin hordofin faaraa taata beekaa hordofi beeka taata waa halaqa tokkollee hin qaban sammuu halaqa hin qabne ummata jireenya sitti addeessu maalirraa baratta kana jala deemtee ta'a baluu baate meeshaan abaluu baateette maal akkanni what maali hunoo sheekaan rabsite hunoo qeensaan rabsite hunoo gabbaas hunoo wal rabsanii hunoo laal wal facaasanii tanuma post maali my friends beekumsi hin jiru daansii laaltu yookaan nashiidaa ta'een gootu yookaan faarfannaan gootu si garsiisu jirraa bara waan itti fayyadamtu maali obboleeyyan kiyya bultii namaa jidduus kanuma waa'ee bultii namaatis numa fidan kanneen hoo maali shamarran biyya fi kabajuu dadhaboo maali nama gaddisiisa iftuuffachuutu kana isinitti fidee Sila. Arwaaye keessanii doktorri dubbatiin naan jee na dhukkuba beeke. Waaye keessanii raayituun dhukkubsadheen. Yoo walitti dhiiftee walitti ganna qabta kuno. Meef gaafadha waan hin haasee kanarra. Ani sifiin gaafadha. Mee laaleqa. Namni kamitti citii dubartoota biyya fiitii hojii dalage citii dhiira biyya fiitii hojii dalage. Maal? Ummata kana hidhaa saayikooloojii jira. Akka malee irra dalaguu barbaachisa. Irra dalaguudhaaf ammaas tumsa nu barbaachisa. Maali yoo? Abbaan barbaade akka barbaade haa ta'u mirga isaati. Mirga isaati abbaan barbaade akka barbaade haa ta'u karraa gaafatu Rabbi. Hiraaranii ijoollee hiraarsanii shamarran hiraarsanii taisiin aadaa isiitiin beeksisee achi baatu ni arrabsan hin faarsan ta bifasii garsiifattee suuraadhaan teessu ni bareeddaan jaaniin dhiira gartee dhufee aadaa isaa beeksisu ni xiqqeessan ka beekumsa odeessu ni xiqqeessan maali yoo kanamaa immoo ni faarsan shamarran biyya namaa ni faarsan maali dhiirri kanaa nuti fayyaa qabna jaan wallaahi fayyaan nuti fayyaa qabna jedhanii barsanu fayyaa maaliyo kanaa fayyaan
أنسى بورمو تلفين نتلمان ورمو تلفين إنجينا المان ورمو خنا ميتس هو ديري ستايل كبار بو هو ديري نما ستايل كبار my friends ستايل ميكا سيفر سيسي ستايل ميكا ديري ستايل كبار برسي سوفي أسقوبات أبو كارومين الدنيا تناتين في ديسي قراب سابر بو ستايل كبار ديري ستايل أنك أبو نمار رسول لين ستايل كبار ستايل أنك أبو Wah. Wah. Shamarrani fi tiyo juwame ko jetabo. Dirri nama. Film meka amara warra amara hanan laltu. Shamarran sani tif kabaja isan kaballali me. Isan jalat shamarran sani daaba warqi fa fakkatan. Bifanu. خيني قون دالة شومسي والدالة شومسي إيش كو توربان تو قول جرور يا جال الله يا اور ميديا أنا ربي واه جاور دالة شافي دالة شولت كوا لبو غوتا ميكا نياتني الرلة شو ما يرتن نجيرمتا جولو مدنيا تا أورومو تا كريستانا لالي لالي جولو مدنيا تا كريستانا لالي تواقع فتا لالي بيكم ساسا وندرقا قوفي شامر لالي مين لالي كابو جمعي سان شمرني في قبل لالي سنتي ما خامان لالي شمرن أورمو كسين قدن إسني هو جسنير ما تنو جايسين وأون دراب ستلالي سان وأيبك ومزاو فنجولة تاني تكريستان على لين سنجت أورمو توا كيفتا تبين تلالي هو أرسنال أزوي تامي أرسنال هو رسمي قبائي روار استاديوم أرسنال بيران جيرام ماي أكيسين كودا تانكانان كودا تو إبجي جيرو بلي سكي أرسنال لون إبجي جيراني جيراني my friend سمو كاي جيري Dhaggeeffadhu talking for speaking dhaggeeffadhu sittiin haasa'u jira dammaqi fudhadhu aminji haasa'uuf hin ariifatin osoo hin beeyne waan sitti haasa'u dhugoomsi itti akeekamiin akeeka wannin si haasa'u yoo beekaa hordofu taate yoo jaayila taate feesbuuka kana jalaa deema an jaayilumaa fi faaraan hin fedhu para hunduma keeti boo waan kutaa fi gandan qabdu hunduma keeti walumaa wallaalaadha hundi kee wannumaan oromootti jaamtu kun beekumsa hin leelliftu wallaalummaadha leellifta beekaa keeni ajjeefta wallaaltota kee daraarsita akkuma miidiyaa irraa argamtu kanaan siin jawaa takka wanni isin irraa baratan hin jiru xiqqaa guddaan kee saayikooloojii keessan sirreessuu barbaada halkanii guyyaa
سايكولوجي خيتين سري سابر واتا كبو غرامن تيتس تشيخين سينغودي غرامن تيتس نيلالي دوا غرام ميوكتين سيلالي دوا سبونو متي سينيلالي دوا ولمتي نافو والشاف سودا كاين خيسن إن لادتنا نو تيورو كنا ورو كل هذا واتك خيسن جرت رب لي يمكن لادتنا واتك كان قبضن إن لادتنا نو تيورو مرو مت نتن لادتين هل لادتنا هل لادت هل لادت واتك كان قبض نيكي جبتها قلناتي بيكم سيزن كابدا ولا جيسو ولا شابسو زاسيت بقى وني برانجر كانوا هندو مغينيا أفانو ما يوجد اللي بنينو ويا دين بينو أكانو متى أمني أنا مالي هو بينو متى أقول دسين بينو سيقالي Oromummaan beeynu namummaan beeynu waan biraa dhiisi ifuun beeynu haadha nu dhalteen beeynu haadha arrabsina abbaa nu dhaleen beeku abbaa nu dhalee arrabsina miidiyaa kanarratti biyya faranjii tanatti mixii takka ajjeesuun lubbuu nama biyya tanaa ajjeesutti lakkaa'amti mixii takka fuudheetiin birraa mana hakimaa geessa yoo isin dhukkubsattee asitti arge obboleessa kiyya isaaniin itti yaama. Hantuuta tokko yoo mana kana seene hantuuta san fuudheetiin isaan itti yaama doktara qaba obboleessa kiyya. My friend. Kana beekumsa lelliftu maal akka Oromoon hundi si hordoftuun taasiftu Oromoo ummata miliyoonaan gana gayu ifarkaa qabaattanii ummata gana gayu ifarkaa qabaattanii yeroo waan hin taane ummanni gaa taa'eetuma kana isin irraa eeggata miidiyaa kanarratti gaa waa barsiisuuf dhuftanii mire. Shamarran biyyattii jaalaleqa dargaggoo biyyattii jaalaleqa jaalalaan beekan hin beekan bu'aa namummaa hin beekan shamarran Oromoo bareechitu tana shamarran akkanatti nama bareechuu kana xiqqeessanii rakkoo walitti obsuu miidiyaa gubbaa namni dhufaa bariiraa haasa'uu fi miti namni bashannanee qofluuf dhufa miidiyaa gubbaa wal kadhachuuf hin dhufu fooloo wal godhuu hin beeku kun sabiskiraayim hin beeku konsarti dhufuu hin beeku daansi hin beeku koomedii hin beeku waa takka hin beeku bacci akkanumatti yaa miidiyaa gubbaa istaayila hin beeku istaayila uffatatti uffatu hin beeku. Media banate akka anumata akka style itti language afaan isaatti haasa'u hin beeku. Afaan goggogaa tokko haasa afaan style hin qabne gamaa gamanaa wacuu afaan beekumsa hin qabne woo achas dhufeesi style tokko hin qabu. Gentle ta'e akkatti dubbatu hin beeku. Kunis ni dhufa kaa fooloo jee warqa hosingaa warqa ololurti dhufe motherfucker shish cool
استايلت يا سومكم بيا لا خيستاي بيا فرنجي خيستاي استاي انجي جيرمو استايلت يا سوم بيخو فرنجي را قرومنا في دي استايل إنسان كنا كنوم بيخو يو خان كستايل كابوردو في استايل سان كبچوم بيخو ورقة كون مدهبون هاماريو دا كباتي what's wrong man mal style kana mal diru mana kana diru kana mana bunna beti oromiya keessa guutun arkito kuni shamarra mallakan si hojii bultii biti maali biyya faranjii kana keessatti qullaa dhaabbatti bar daawwitii keessa deemtee laalta abbaa feete filatta dhiirtunis daawwitii keessa qullaa dhaabbata kan manni beeku maal taate hoy maali siin jaaladha siin jettee qaama siisitti ergitu qabbaafta maal firee ummata dhiira feetiif kabajaa hin qabne ummata sabummaa feetiif kabajaa hin qabne ummata gosaa wal arrabsu ummata dhalaa fi arrabsu ummata osoo if hin jijjiirin biyya jijjiirre jee yaa'u hamma keessa miidiyaa irratti walumaa galame if ilaalaa if qoplaa shamarran Oromoo ariifaa akka malee shamarran Oromoo ariifaa dhiira Oromoo irraa maal Hoolaand kana keessa as UK tana keessa Ameerikaa keessa biyya faranjii keessa qullaa dhadhaabbata shamarran deemtee laallatta qullaa daawwitii keessa dhadhaabbatan warqii fakkaatti kun maallaqa irra gannee ixeeti deemtee fudhattee deemtaan warri shamarran fitti kabajaa godhu sani hattaa yoo sharmuuxallee taate sharmuunni namaa kabaja qaba shamarran amaaraan agartu maali duuba tiktokoroonni keenya tiktokoroonni keenya tiktokoroonni tana maan agartu maali warri amaaraa kun waan beeksisu agartu kun wallaalummaa agartee wallaalummaa beekumsa qabuumi as baaga Oromoo maqaa ture isos baabar beekumsa gaamma kana jala tattaanii jaabar as baa beekumsa tokko si barsiisu sin ba'u bara jajjaabar sanu my friend dammaqa ubbalee hin kiyya dammaqa ubbalee hin kiyya ariifate si garsiisu jirra staayila qabaaddu staayila qabaaddu yoo staayila hin qabaanne dhiisi firraa miidiyaa onni banattuuf waan beekumsa muuxannoo qabdu yuuftu akka waraabeessatti waan takka dhaloota barsiiftee bar dabruudha borukka seenan si yaadatan taasisuudha bar miidiyaa irratti wanni miidiyaa namni banatuuf waan takka ol barsiisee aadaa fiitillee barsiisee namni kun akkanatti kana barsiisee takka waan faranjiin dalaydu san dhuftee afaan Oromootti niitu maali akkanumatti baateetuma akkanuma wal geesseetuma my friend takka akkaataa meeshaan muuziqaatti dhawame kana afaan haasoitu takka maarriyyoo dashiidaa farra bakka cinaacha irruun jirtu haasoitu kanaatu duuba ammaan tana ulaagaa namummaatu hin guunne waan biraa dhiisi amaarumallee fittin kofalchiisina dhiira taha shamarran taha ummata wal kabaju ta'a ummata iftuffatan ta'a iftuffachuu kana isin godhaa fira dhukkuba iftuffachuu dhukkuba saayikooloojii qabdan bireen wash isin godhuu barbaada bireen wash godhuu barbaada halkanii guyyaa bireen wash godhu bireen wash godhu isin dhiquu barbaada dhukkuba saayikooloojiiti sadisti janiin ummata of arrabsutti gammadu ummata of faarsutti gettu sadist peoples la ummata wallaalummaa irratti dammaqe ummata wallaalummaa lillisu ummata beekumsa dho'isu ummata gammachuu walitti gaddee gadduu walitti gammadu
Wallaala beekamtii qaburra beekaa beekamtii hin qabneetu caala. Afaan Oromooti. Dura dhiirummaan kabajaa dubartii biyya fi beekuudha. Kabajaa dhiira biyya fi beekuudha. Gentle ta'e miidiyaa kanarraa akkatti uffatan hin barsiiftu. Ijoollee Wallaggaa ilaali. Ijoollee Shawaa ilaali. Ijoollee Kiristaanaa ilaali. Shamarraniif dargaggoo jirtu. Beekumsa malee hin hordofan. Beekumsa malee hin dubbatan. Waan isin haasoftan kana keessa isaanii deemuu gartanii waa'ee daaboo isin tuffatan. Amantii isaanii ni kabajan. Wal ni kabajan. Oromummaa isaanii kabajan. Seera haasawaa si barsiisan akkatti haasawa wallaahi. Deessiseetuma asii.